አብረን ዝም እንበል ከሰው መንጋ እንገንጠል ላንድ አፍታ እንኳን እንገለል በፎይታ ጥላ እንጠለል ዝም ብለን አብረን ዝም እንበል ሀዩ ሀዩማን ኢሳም ሚሊዮን ተራጂም ነማ አርቲ ደንዴ ቲቪ ከናን ኢሳ በረሙፍ ኡልፋቱ Isalafin jechoota inni dhiibee dhimbiibee of keessaa gadi yaasee dhuubuu cabsamuufis ta'een soofamuuf rakkatameen. Gudunfaan inni dukkana cillima keessatti hiike. Isaan hedduuf ifa keessatti hiikamuu didim. Abbaa walaloo, tiyaatira, qorataa fi barreessaa sinam. Gameessa namam Looreet Tsaggaayee Gabramadiin qaweessam. Minnao aashi maado kokaa shalakao girgee shashtan. Ya kokaani sa kokaa samtan sikawin sisabkao aytan. Saka kanun tawaya aytan ya mishit jambar biyutan. Wahaan daduta sitammim badin shalakao sinnaggar. Basamaayi farasi tachinoo ka atsnaaf atsnaaf sindaraddar. ሲያክቶመትም ሲያስገመግም በአይነ ህሊና ለመመስከር ሳንጨነቅ ሳንገደር ለማንም ምንም ሳናዋይ ሳንናገር ሳንጋገር ካይንሽ ከልብሽ ከልቤ አሽማዶ አብረን እንብረር አሽማ ሀርከፉኒ አከም ጅርቱ ኦርዶፍቶኒ ኦጂኤምሲም ኮፒ ከኛ ዊርቱ አርቲ ሀርአቲን Sinafi ojile nama addunyan ajaib sifatte har kawli trip difim. Looreet Tsaggaayee Gabramadiin qaweessa isin branginyam. Marre hagat umra qophii keenyatti nufaana akka turtan kabajan isin affeerram. Awaashi maado abran innurad. Agulnoo bilan sannifard. Dinqimnoo sannil sannuwad. Zim bilan abran binnuwad. ከሰው መንጋ ተለይተን ከጠረኑ ተነጥለን ከጉምጉምታው ተገንጥለን ከኳኳታው ብንከለል ከላንቃው ከድምፁ ሸሽተን በውፎይታ ጥላ እንጠለል የረው ወለሎ ከተቡ ቲያትራ ዮቆጲሱ ዋንገራሳ ጅቾ ተሃሉ ዲቤ በሬችዲስ ዋኤ ሰባ ዋኤ ቢያም ዋኤ ለጋ ዋይ ቀሮሚን ድምሻሻት ዱጋ ኦፊ ኢቲ አመኔ ሶጎፍ ሶርጎን ኢፈቲ ባሰም ጥንጠል ኢሳ ገዲፈጎም ኑሬስ ኢሳ ፉጉጊን ገመደም አተኡመሌ እንኑምትዩ ኦፊ ኢሳ እጭቲ ኦጉማን ማረሜ ጣሎትን ኢሰሌሊሱ ጀቹን እመቃ ጸጋይ ገብረመድህን ካን አለልፈተን ወሬን ኢዮት ኢሰቤ ካን ቆፈሚት ወሬን ኦጂወን ኢሳ ጃለላን ዱብሰኒ ጃለላን ሚኢፈተኒ መሌ ኪታባ ወለሎ በከማ ኢሳት ወይ አበባ ደበለቴ ወጂዋን ቲያትራ ሃሁ በስድስት ወር እናት ዓለም ጠኑ ዮበሪሱ ሃምሌቲ ፊ ማክቤዝ ኢሞ በሪሳ በከማ ዊሊያም ሼክስፒር ራ ገራፋን አማራት ሂክረም ወጂዋን ኢሳ ኦግበሩ ኩነን ጸጋይን እጀኑ ኢንጃለ ለብያ ሰቦኑ ማፍ እኝማ ዋን ሂመንቀቡ ሚካኤል ሽፈራው ኦጌሳ አርኪቴክት ዮተው ኪታቦታ ሆጂ ኦግበሩ ጸጋይ ኪሳ ኢሰቶ ኩጥ ኢንጠሉን
kitaaba mata dureen isaa Misxiranyaawu Baaleqnee jedhu kan maxxansi yoo ta'u, wiirtuu yaadannoo Looreet Tsaggaayee Gabramadiiniif yuunivarsiitii Amboottii ijaaramuuf dizaayinii wiirtuu kanarratti tolan tajaajilaa namatti dhuudha. Tsaggaayeen soogoof sorgoon yookiin fakkeenyaan barreessaa gatii ta'eef namni waan inni jedhu hubataa hin turre jedha Mikaa'el. Hojiilee Tsaggaayee irratti qorannoo gadi fagoo godhe irratti hundaa'uudhaan. Tiyaatira isaa bara gara boodaarran barreesse haahuu basiddistu wara buqannaa buqannaadhaan hiika itti kennuuf yaaleera kan jedhu arkiteekchar Mikaa'el Shifarraa. Tsaggaayeen waa'ee dhimma tokkoo mirkanaan hin dubbatu. Akka gareettis hin yaadu. Dhugaa sabboonummaa Itoophiyummaa fi Oromummaa keessaa bahetu dhugaa isa caalu nutti agarsiisu yaala jedhama. Tiyaatira inni xiinxale keessatti namoonni lama harkaa fi miilli isaanii walitti gudunfameetu jalqaba. Kun ilmaan haadha tokkoo ta'uu isaanii mallattoo haa agarsiisu iyyuu malee yeroo sana deebi'anii wal loluu jalqabu. Wal hin ilaaltanii wal hin dhaggeeffattanii malee dhugaan iddoo tokko qofa hin jirtu jedhee warreen bara sana ijjannoo siyaasa isaaniif wal lolanitti himaa ture. Haa ta'u malee Tsaggaayeen kuni miidheera sun miidhameera jechuun furmaata kennuuf hin yaalu. Inumaayyuu uummata kanaaf furmaata jedhee kan yaadu dammaquu ilaaluu baruudha jedhu. በቆይታ በጸጥታ ዝም ብለን አብረን ዝም እንበል መቼስ አይሆንም ካልሽ ቅሪ ግዴን ለማትገደሪ ልቦናሽ በመተረልሽ ባሳደረብሽ ደሪ ተስፋ መቀነን ነው መቼም የሰው ልብ አይችለው የለም ብቻ ዳግመኛ ሞት ሳንሞት አዲስ ቀን ሳይጨልምብን ድፍን ደመና ሳይቋጥር ክረምት ውርጅት ሳይወርድብን ኮከባችንን ሳንጠራ ሳንቆጥርባት ሳትቆጥርብን ሞራችንን ሳናስነብብ ሳናሳያት ሳታይብን ጨረቃን መስክሪ ሳንል ሳናውቅባት ሳታውቅብን አሽማዶ ቆቃ በረን ባክሽ ጀንበር ትጥለቅብን ውሃ እንደ ዱታ ሲተምም በድን ሸለቆ ሲናገር በሰማይ ፈረስ ተጭኖ ከአጽናፍ አጽናፍ ሲንደረደር ሲያኩቶመትም ሲያስገመግም በአይነ ህሊና ለመመስከር ሳንጨነቅ ሳንገደር ለማንም ምንም ሳናዋይ ሳንናገር ሳንጋገር ከአይንሽ ከልብሽ ከልቤ አሽማዶ አብረን እንብረር። Gareen inni tokko waa'ee isa kaanii baruu qorachuu yoo yaale ifa keessatti wal arguu dammaquu jechuun Tsaggaayeedhaaf seenaa keenya baruu of beekuu fi beekumsi barreerra jennu hir'uu akka ta'e baruudha. Hayyuchi Looreet Tsaggaayee Gabramadiin qaweessa magaalaa Amboo bakka booda jedhamutti dhalatee yeroo weeraraa xaaliyaanii haati isaa baqataniitu gara iddoo goromtii jedhamtuutti abbaa isaa waliin deeman. Abbaan isaa Oromoo Maccaa yoo ta'an haati isaa immoo Amaara naannoo Ankoo bariidhama. Haadha isaa Aadde Ballaxech Taayyee abbaan isaa Finfinnee irraa gara Ambootti fiigde. Obboleettii abbaa isaa Aadde Argatu waliin immoo michooma cimaa qabu ture Looreet Tsaggaayeen. Aadde Ballaxech mucaa dhiiraa argachuuf bataskaana aabboof silata galchitee yoo waaqa kadhattu. Aadde Agartuun amantii ishee waaqeffannaa ta'us waliin waaqa kadhatti ture. Tsaggaayeen afaan Oromootiin afaan hiike. Boodammoo yeroo weerara xaaliyaanii obboloota haadhasaa kanneen baqatanii goromtii dhufan irraa gi'izii barate. Abbaan isaa immoo mana barnootaa idilee isaan galchan. Boodarra mana barnoota jeneraal Wiingeetitti afaan Ingilizii barate. Abbaan isaa muudama haati isaa immoo mucaa wareegaa gatii ta'eef lubummaa hawwuufi ture. Kanaaf eenyummaa nama kanaa sadarkaa biyyaatti takkaa wal jaalachaa takkaa wal morkachaatti yoo jiraatan ni mul'ata. Hawwii haadha isaa guutuuf nama amantii ta'uuf yoo yaalu luboota waliin oolama. Achi dhiisee immoo qondaalota bira dhaqa. Waan itti mul'ate deebi'ee gaafa barreessu hidhama hojiinsaas jalaa hugguramaa ture.
Uga wa'e biyya baru barbaadus ala oto hintaane Tsaggaayeen of keessatti argachuuf dhama. Namni kun Itoophiyummaan ol fagaatee haadeemu iyyuu malee lammi addunyaa hojiiwwan William Shakespeare afaan Ingilizii ulfaataaf wal xaxan barreeffamanii kus waa'ee biyya ofii qorachaa jiraate ture. Wanti bichaawun nama meeleksa. ከወዳጅ ከዘመድ ርቆ አንጀቱን ባንጀቱ ታጥቆ ተሸሽጎ ተገልሎ ተሸማቆ ተሸምቆ ከቤተሰው ተደብቆ መሽቶ የማታ ማታ ነው ሌት ነው የወንድ ልጅምባው ብቻውን ነው የሚፈታው ብቻውን ነው የሚረታው ጸጋይን ሎጊ في حق نجلته ጫልጅ ኢብራሂም ደ Fakkeenyaaf hojiisa yidres lawandimmi lammittaaqany lammaalaaqa jedhu waa'ee cunqursaa sablammiiwwaniiti odeessa ture. Yuunivarsiitii Noorzweestern Minnesotaatti Piroofeesara gargaaraa ogbarruu kan ta'an Dr. Tafarii Nugusee immoo Tsaggaayee Gabramadiin nama sabboonummaa paan Afrikaanii leellisuudha jedha. Ilaalchi isaa falaasamaa fi hundee uummata gurraacharraa kan madduudha jedha. Oromummaa isaa yoo ilaalle. Oromoon saboota kuush keessaa tokko jedheetu amana. Sabooti kunneen immoo qaroomina gurraacha warreen jalqabaniidha jedhee yaada. Itoophiyummaan inni leellisu illee kan Oromoon barbaadu sana. Kunis barreeffamoota isaa keessatti mul'ateera jedhama Dr. Tafarii Nugusee. Kitaaba walaloo isaatu wayii ababaa jedhu keessatti ateetee dubra Oromoo ba'eneennaa baanchii mahal aaguul silixaanii quumoo walaloon jedhu. Ergaa namoonni baranne jedhanii of jijjiiran attamiin of gananii fi uummata cunqursan ibsa jedha Tafariin itti dabaluun. Tsaggaayee Gabramadiin karaa tiyaatiraa isaatiin illee qonnaan bulaan abbaa lafaatiin miidhamaa ture gad fageenyaan agarsiiseera. Baay'inaan afaan Oromootiin hin barreessine jechuun sabboona miti jechuu miti. Sababni isaa immoo yaada inni akkatti Oromoon addunyaatti beeksifamuu qaba jedhee yaadutu sabboona isa taasisa jedhama barsiisaa Tafariin. Fakkeenyaaf tiyaatirri isaa afaan Ingiliziin barreeffame Odaa Ok Oraakil jedhu yeroo sanitti mallattoo uummata Oromoo odaa fayyadamuunsaa sabboonummaa isaa agarsiisa. Bara inni jiraate keessa mootoliin nuti sanyii Solomoon irraa dhufne yoo jedhanillee inni nama gurraachummaatti cichee ture. Hojiiwwan isaa isaan akka adwaa jedhaniifaan daawwitii gurraachummaatiin kan faarfamaniidha jedha barsiisaa Tafariin. Kanaaf Tsaggaayeen aartii ogummaaf qofa osoo hin taane aadaa uummataa calaqqisiisuuf itti fayyadameera. Namoonni tokko tokko sabboonummaa Oromoo jechuun Itoophiyaa jibbuu itti fakkaachuu danda'a. Tsaggaayeen garuu Oromummaa isaa jaallachuun sabboona isa taasisa jedha. Chiloo wixoo, tacabbixoo, tamaamixoo, taxaaxiroo. በሲቃ ግት ተወጥሮ እንደ ደመና ተቋጥሮ ውስጥ አንጀቱ ተቀብሮ መሽቶ ረፍዶ ጀንበር ጠልቆ የጭለማ ድባብ ወድቆ በእንቅልፍ ጥላ ሲከበብ በዝምታ ሲዋጣ አገር ፍጡር ሁሉ ተስለምልሞ ብቸኝነት ብቻ ሲቀር የኋላ ኋላ ማታ ምድር አገሩ በፎይታ አይኑን በእንቅልፍ ሲያስፈታ ሁሉ በረፍት ዓለም ርቆ ብቸኝነት ብቻ ሲቀርብ ያኔ ነው ወንድ አይኑ የሚረጥብ የብቻ እምባውዙ የሚነጥብ ብቻውን ነው። ጸጋዬ ገብረመድኅን በረ 1998 ኢሳፍ ለሚ ኢትዮጵያ ተውን ማልጀቹ አከተይ Barruulee Itoophiyaa Riviyuu irratti akkas jedhee ture. Itoophiyummaan anaaf nama seenaa qaroomaaf aadaa Afrikaa hubatu jechuudha. Kana qofas miti. Qaroomina addunyaa aadaa walqixxummaaf obbolummaa dhala namaa addunyaatti kan amanudha. Seenaan Afrikaa durii seenaa biyyattiiti. Ammallee kun hin geeddaramu. Kanaaf akkuma nuti barumsaaf Ameerikaa deemnu isaanis nurraa barachuuf dhufuu qabu. Barachuudhaaf of tuulummaa isaanii dhiisanii lasummaadhaan lafa akaakilee isaanii irraa barachuu qabu. Anaaf Itoophiyummaan kana jedheetu ture. Hayyuchi abbaan aartii gosa hedduu Looreet Tsaggaayee Gabramadiin qaweessa.
እሳተ አንሆን ወይ አበባ በህቅ ንቅስም ባባ ባከነች ልጅነታችን የቃተትን ስናነባ ኢጋን ከበጀምቶተ ኦርዶፍቱ ተኪኝ ቆጲኑት ሐራፍ ቆጲ ፈኒ ካን ሀገ አማት ኦርዶፍተን ከነፈካተ ቆጲ ሳን ቆጲቻ አን አማር ታምቱሪ ዋን ወሊን ቱርተኒፍ ከበጀማ ቆጲ ብራቲን ሀገ ወሊት ዴብኑቲ ሆራቡላ ዴበና አብረን ዝም እንበል ከሰው መንጋ እንገንጠል ላንድ አፍታ እንኳ እንገለል በፎይታ ጥላ እንጠለል ዝም ብለን አብረን ዝም እንበል ምነው አዋሽ ማዶ ቆቃ የሸለቀው ግርጌ ሸሽተን የቆቃን ሰቆቃ ሰምተን ሲቃውን ሲሰብቀው አይተን ሰቀቀኑን ተወያይተን የምሽት ጀንበር ቢውጠን ውሃ እንደ ዱታ ሲተምም በድን ሸለቆ ሲናገር በሰማይ ፈረስ ተጭኖ ከአጽናፍ አጽናፍ ሲንደረደር ሲያክቶመትም ሲያስገመግም በአይነ ህሊና ለመመስከር ሳንጨነቅ ሳንገደር ለማንም ምንም ሳናዋይ ሳንናገር ሳንጋገር ካይንሽ ከልብሽ ከልቤ አዋሽማዶ አብረን እንብረር አዋሽማዶ አብረን እንውረድ አጉል ነው ብለን ሳንፈርድ ድንቅም ነው ሳንል ሳንወድ ዝም ብለን አብረን ብንወርድ ከሰው መንጋ ተለይተን ከጠረኑ ተነጥለን ከጉምጉምታው ተገንጥለን ከኳኳታው ብንከለል ከላንቃው ከድምፁ ሸሽተን በውፎይታ ጥላ እንጠለል ከላንቃው ከድምፁ ሸሽተን በውፎይታ ጥላ እንጠለል